Jaalalaa jaalatamtootaa fi kabajamtoota hordoftoota chaaneelii keenyaa torbee dabre oduu Midhaa Jaalalaa isiniif dabarsuun keenya ni yaadatama. Haa ta'u malee torbee arras akkuma itti fufetti gara qophii keenyaa dhiyaadhaa isiniin jechaa oduun keenya kana arras kana fakkaata. Maddi oduu keenyaa nu dhaqqabsiisetti Somaalilaan magaalaa Hargeysaa keessatti shamarran hojiidhaaf biyyaa bahanii fi akkasumas dargaggoon biyyarraa bahuudhaan hojjechuu bira dabranii wal janaajjanuu malee hojii lagachuu isaaniitiin guyyaa jimmataa guyyaa boqonnaa jechuudhaan dubartiinis uffannaa hiriyaa isii irraa dabarfachuudhaan miidhagdee tottolfattee guyyaa jimmataa iddoo aruusni jirutti walitti qabamuun isaanii galgala yeroo gahu caffaraan booda hojii nama salphachiisu hojjechaa jiraachuun isaanii dhagahameera. Haa ta'u malee kana keessa dargaggoonni biyyarraa akka hin taane tahanii ba'anii fi kan jireenyi itti golgolaa'ee bahe hedduun biyya kana keessatti wanta walitti qabamanii jiraniif dubartoota hojii irra jiranillee janaajjananii sossobuudhaan sin fuudha jechuun dubartii hojii irraa baasanii itti taphachaa jiraachuun isaanii dhagahameera. Haa ta'u malee dubartiin hojii dhiistee hojiirraa baatee dhiira iddoo isiin jirtutti barbaaddu tuni akka waan amma dura dhiirsa hin argine yookaan dhiirsa barbaada biyyarraa baateetti yeroonii fi iddoo dargaggoon hojii dhabeeyyii dubartii irraa hiikkatanii nyaachuu barbaadan argamanitti yeroo dhiyaattee jireenya isii ga'agul if gootu kana keessatti namoonni obboleettii dhalaa wajjin dhalatan dargaggoon akkasumas shamarran bilchina qabdan ijoollee akkanaa tana akka gorsitan jechuudhaan maddi oduu keenyaa nu dhaqqabeera. Egaa akkasumatti ijoollee wal janaajjananii iddoo hojii irraa wal baasan kun dhiironni hojii dhaba jiraachaa jiran dubartiin birrii qabdi jechuudhaan birrii isaanii irraa hiikkachuuf malee jaalala isaanii akka hin qabnes maddi oduu keenyaa nu qaqqabsiiseera. Jimmataa halkan edaa jechuun iddoo wahii takkatti aruuza jechuudhaan walitti qabamanii ijoollee shamarranii waammatanii ijoollee shamarranii tan mana Somaalee daleedee ji'a meeqa guutuu itti laffaatee moobaayilii babbareedaa qabattee deemtu hunda sossobuudhaan bilbila harkaa guuranii chaarjara isiniif keenya ja'anii harkaa fudhatanii gurguranii ittiin nyaachuun yookaan ittiin qaamuun isaanis dhagahameera. Egaa akka maddi oduu keenyaa nuuf qaqqabsiise kanatti ijoolleen shamarranii warreen ijoolleen dhiiraa isin jaalanna jechuun fuudhanii iddoo garagaraa geessanii itti taphachaa jiran tun akka nurraa dhaabbattu jechuun warri itti himanis jiru. Oduun keenya kanarraa kana fakkaata. Horaa bulaa deebanaa.